Bina olti rakina gadado kanafana rigite. Guys, ana babro wujud. Bidden to shanjira gitu ana babro no jechuudha. Buku xiqqoo kanaafi dursa bidden to kanaa. Ila kumbukoda bidden tidira annababaro achi sagana harka tokkon shanjira garu ila annababaro doshechudha beekan furdise bidden sasa irra keessa kana malee akka kanaatti fokkisa miti bidden baay'ee bareeda toshanuli astilala bidden ko saltidha asitti mo annababaro qannoon injiruga targaga ila annababaro altani tokko ammucho indesu bidden darabamaadha sana booda asitti immoo barbaree fi dhadhaan qaba irran dallasaa jechuudha yoo barbaadan barbaree rafirfistanii dhadhaa sirra naquu dandeessu ani garuu oovarii waan hin barbaanne dhadhaa fi barbaree asitti godhee keeni irra dibaa jechuudha annabaabaroo keessattuu beekan akka naannoo keenyaatti yeroo qorsii bunaa faasiin godhannaa Tamafamo. Wow. Ini annababaro ye. Wow. Ada sebentar. Mega kesa tu bebas tina tema annababaro kan. Yero dabo fayu nufi ngada mashi ugara bidegenya. Jihadu tukan pertama. Annababaro. Haha. Sana boda. Aduh, kok sedih jadi sebab annababaro ye. Wang lumayan kok. Barbarin jalanan, sudah. Wang terpatai ya. Naman di. Agartani akasti qabdu jechuudha gaafa qabdan achi booddee injiru yaa wow karratti walwaanu walbeekan walii galuu harka ite wal sakalu arramni dhugaa dhibee waan dharaa daldalu seera uumaa dabsee uumaa waa wallalu lakki sii lakka boo